يوم كم تاكوفا كانوا جونو جرا كديغنو توتي نرافيتي جورا. Why not African music? yeroo baay'eedhaaf si dubbisuuf yaaleen ture qotee bulaan kun salphaatti argamuu hin danda'u naan jedhanii Ilaalcha addaa kennite akka namni akka gaariitti nu ilaaluu fi anumaa namni qaansite. mee bu'aa bahii waggaa 50 kan akkamittiin yaadatta artii Oromoo keessatti Ottuma sharaa keessallee gallu nyaata namni nu kennanii Maamma Yusuf nama jedhamu. sharaa keessa galaa turtan Garuma maraadhu jedhanii huccuu cicciranii cilee natti goggodhanii roo numa jijaanii akkasitti hoggaan maraadde edaa Somaaleen qalbiin beetu. sanas hawaasi baruu qabu akka waan artistiin hin dalagannetti akka artistiin hojii hin dandeenyetti waan dubbatamuu fi Gurraachuma Afrikaatiifuu waan guddaa agarsiise. egaa wanti har'a asitti si hafeerre Namoonni garii mana ijaaramee qorqorroon irra dhawamee as amma qalama godhanii qabsoo tana nuuf fidee jira. So it's not fair. Baaburri ifiinuu ni deema. Dur namni shufeera qabaachuu qabaami. Baabura ifiin deemuu qaburra dhufaniiti. Qabsoo tana irratti kana taanee nuuf bakka gahee warri ji'us ni jira. bu'aa maalii argamsiise hawaasa keenyaaf Manaajara kiyyaa wajji wal dubbanneeti manaajara kiyya yaadataa Juneedi. Wal dubbanneeti ispaaltiin isinii gashattiin jetteennaan si gaggaafachaa dhuma jiru. Innammaa inni warri daddar kun qalbiin beekan immoo sadarkaa gandaatti illee dubbii kana geessanii faarsee bulaa jiranii dhugumaan sitti himan yaadataan na gargaaree fi manaajara kiyya ta'ee fi nama Oromoo ta'ee fi yaadataa tuquun dilii cubbuudha. Maaltu cubbuu godha seen? xiyyaarri ka'uudhaaf xiqqoo tafe. Egaa amma gaafa biyya dhannu biizines kilaasii keessa jira achitti wal argadeen ikoonoomii irra jiran teenya. Namichuma qalloo tokko rifeensa harrii dhufee na bukkee taa'e. Ani bar achi biizines kilaasii galtansisee jennaan habtee naan jedhe. Wanni takka taniin biran kunne namoonni biyya alaa jiran waan as keessa deemaa jiran kana hedduun beekan. Ani nam tokko faarsee nam tokko sarrabsuun fedhu. Biitti teenya bakka dur jirtu san hin jirtu.